Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed guyyaa kaleessa Abu Dhabiitti iddoowwan garaagaraa daawwataniiru. Dhimmoota siyaas-dinagdee biyyoota lamaanii irrattis mootii biyyattii waliin mari'ataniiru. Efreem Tafarraa dabalata qaba. Ministeerri Muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed qondaaltota olaanoo ministeera dhimma alaa Itoophiyaa Dr. Warqinee Gabayyoo dabalatee waliin gaafa Yuunaayitid Arab Imireetitti dhaalaa mootii Abu Dhaabiifi ajajaa itti aanaa raayyaa waraanaa Yuunaayitid Arab Imireet Sheek Mohaammed biin Zaayid waliin mari'atan miidhaginni qe'ee keessanii Itoophiyaa seenuu qaba. Industirii tuurizimii irratti hirmaadha. Teknoolojiinis wal haa utubnu daldalaa fi investimentii irratti waliin hojjenna. Ogummaa fayyaa irrattis akka wal deeggaran walii galan. Dr. Abiy achi boodas gara magaalaa Masdaritti qajeeluun kaampaanii Masdar annisaa magariisaa kanneen akka konkolaataa boba'aa maleessa kan ifa aduun hojjetu madda annisaa bubbee oomishuu daawwatan. Gama fayyaan teknoolojii fuulduree ta'een walii qooduun utubaadha jedhan ministeer muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed. System helps us to understand it, fix it. Nano, bio, convergent is a future science, new science. That's perfect. Itoophiyaan foon harka 60 gara Yuunaayitid Arab Imireetitti ergiti. Bakka bu'oonni lammiilee Itoophiyaa Abu Dhaabii jiraatan ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed waliin mari'ataniiru.